Guduunfuu guddina gutaantiin bobbahanii galuu. Gama duubaa kanaan qulla jirtii bar ijoollee. Isin irraan kaa'e ijoollee. Ijoollee akkami jirtan? Boo isin irraan kaa'e? Maaltu gutaantiin bobba'aa galaa je? Akka nama gabbatee gabbatee takkaa'uu dhullaan arma walakkaa guuteetti akkana roora'aa deema. Waraansilloo dhoorku jira bar kofoo dhoorku jira. Banee Haya kana tiknooloojiin jettanii ka rifeensa if gudureeysu, ka goojjoo moggaa galanii ejersa firra guuranii if bokoksuu aaraan. Raada eegee dhiigaa takka yaammate, ta hidhii diimtuu takka yaammate, ta hidhii cirri yaammate, gaabbiinaa kaa'e hin hafne isa. Gaabbiinaan beeynu seetee sanun. Nutii sheekkoottiin tun warra zamanaati ijool. Warra durattii warra owwaalame tokko nun fudhatina. Aduu waliin nuu baati waliin nuu seenu jira. Warra durattiiti sheekkoottiin. Ee an warra durattiiti. Adoo ati warra zamanaawi. Aboo isinumaa qara yaqa. Warra zamanaawi gutaantiin bobba'ee galu. Duraanuu gama jalaa kaayyatamti isiin. Waan gama jalaa kaayyatamtu maaliif mul'iftan? Waan silaa dhoysa mul'iftee deemteen. Dhalaan qaanfii dhume. Kana gaa kofoon mucaa tokko makiinaa keessa hojii seennee sarbaa kana gubbaa baqaqaadha. Mucaa si duraa baqayxeen jeen kofoon. Sheekha naan bar faashiinaa naan jee. Hayi huccuu qullaa magaalaa dhaqanii yoo gandi quta qullaa uffate qulluma bitatee faashiina jee kaayatee deema. Asiin bar owraa dhiiraati. Jilba kana gubbaan owraa dhiiraati. As mul'iseeti sheeka naan jee faashiinaa naan jee. Hayyoo gandi qullaa deeme faashiina jetteetuma kofoos gutaantiis darbitee waan rabbi sii kanne mul'iftee deemta. Maaliifoo qullaa deemu yogguu jaan sheeka faashiina. Boodarra akkastu deema. Gama jalaatiin kofoon isaa cicciramtu naanno. Archi duwwaan hin jirtu. Jilba kana gubbaan baqayxu. Adeemsi nama dhiba ganda keenya. Adeemsi keenya guutuun hadiisaa quraana ta'u. Dhalaanoo hidhii if diimeessite waan diimeessan takka. Cirri jennaan maaltu hidhii tee si diimeesse jennaan dhiyana kiyyaa dhiigaa jette ijaan. Waan hin nyaadhee dhuguutu dhiigaa jette ijaan. Dubartiin ammaa tunoo maa hidhii if diimeessite eenyu nyaachuu deemte eenyu dhuguu deemte. Eenyu dhuguu deemte. Harma keessa ciise kan dhuguu deemte. Hidhii diimeeffattee deemte. Nyaara kana gartee boorrii godhattee deemte. Tekinooloojiidhaa bee guddinaan siimu jira. Guddina ija tana keessa boorrii if gootee tikka qalame qalamee tusii as baatee malee hin jettu harma keessaan. Boonte. Kaan dhiirtiniis harmarra callee fannifate. Shanshalata fannifate. Harkarra caancate. Ilkee akka nama maraattee walii hidhaan hidhee deemee. Gariin dhiiraa dhala moo dhiiraadha if shakkaa jira. Qaallichaatiitu hajjii dhaqee gaafa miilaan lafa dhaqan san ka sanuma dhufte suma moo ka birootiif hin je. If qunxuuxe ifirraa achi jala taa'ee ka'abaa laalaati if qunxuuxe. Dhukkubnaani yuuyyaa sumaa dhufte jee. Dardarri ammaa kunoo dhala moo dhiira ta'u if shakke mormarra waatu jira. Gurrarra waatu jira. Harkarra waatu jira. Harma duwwaan naannoo dhawate. Isin dhiira moo dhala? Maaliin dhiira ta'an? Bar walaa yubdiina ziinatahunna illaa maa zahara minaha. Dhalaan dubartiin waan gurraa, waan mormaa, waan boonaa kaayyatte jaarsan malee hin mul'isin jee nama birootti. Daaba isii ka mormaa. Daaba isii ka gurraa hin mul'isin je. Ati yogguu morma kan dhiira gurra urattuun arge an. Dhiira gurra urattu zamana kan hin jiru. Ijoollee hin jiru. Ee agarte atiis. Si gala akka inni guddinaa miyaa ijoollee teenya. Haa as deebinuu karaa hadiisaa quraanaa. Akkamitti uffannaa maal uffannaa ifirraa addaa haa baafannu. Huccuu dhalaa huccuu dhalaadhaaf kophxoonfamte dhiirti uffachuun haraami. Huccuu dhiiraa dhalaan uffachuun haraami. Akka dhalaatti dubbachuun akka dhalaatti deemuun kuni haraami. Dhalaadhaan Akkana deemaa yogguun if ijaame akka dhiiraa deemuun haraam. Amma dhalaan shiita gabbuusaa jetteen shari'aan. Maal goote isiin ol saayixee shiita armaan gad suuxee dachii isiin dongoruu deemtu hin beeyne taaf taaf jetti kanatti armaan. Ilaa hanga jilba isiitti qulla deemti. Ilaa hanga jilbaa qullaadha bakkattiin tun. Walumaan aduun nu bari'u jirti kaa'ee. Kanaaf adeemsi kun sin baasu. Adeemsi keenya yogguu Ramadaanni bahees adeemsa ajnabiyyii ijaan qurxuu dhabuu, dhalaa ijaan qabachuu dhabuu, harkaan qabachuu dhabuu, bakka isiin teessu waliin taa'uu dhabuu. Hojjetaa mootummaa ta'i, jaartuma namaa tana hojjetaa mootummaati. Hogguu bakka biiroo dhaqan, indeet nash, salaam nash, kunoo kan. Danaa nash, nash, akkana. Jaartii namaati sanuu. Mee shari'uma tamii akkana si hayyam. Hojjetaa mootummaa taatuu achi yogguu dhayite tasgabbiin an jaartii namaati. Yoo namni tokko achi indeen nash jee achi as qajeele, salaam nash jetteeni harkaan akkana nagiyaan taa'u. Jaartii namaa wanni nama wali boorataniif maaltu jira? Jaartii nam ati jaartii tante yoo namni dhungate ni feeta? Yoo namni si duraa mu'aanaqaa godhe hoo? Eh? Ni feeta? Yoo kafoo kafeetu taate hadiisni nasa'ii nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam rabbiin nama dayyuusa hin jaallatu je. Nama dayyuusa rabbiin hin jaallatu je riwaa nasa'ii nabiin alayhi salaatu wassalaam. Dayyuusa jechuun kam jennaan nama kadhalaasaa namni biroo duraa itti taphatu takkaa duraa tuqu kan hin hafne fayyaa di'a jedhuun jedhe. Fayyaa di'a ka jaartii isaa namni afarsu. Saboo onneellee dhaban maaltu nama duda jaa? Sombaan nama duda jaa. Jaartii namaatti ijaan suuqin. Jaarsa namaatti ijaan suuqin. Mu'aanaqaa waliin godhin. An jaartii bichaa hin jenne. Wanni ajnabiyyaataa guutuun intala adeera keetii, intala aboo teetii, intala eessuma keetii, intala adaadaa teetii, ta adaadaa teetiiti sin beeku waan. Hogguu ati itti maramtu san waan maramtuufii keessa jiraa baal. Fuudhu taate ta adaadaa, ta adeeraa, ta haboo, ta eessuma kun hundinuu ta fuudhuu taatu. Waan fuudhuu ta'u wanni itti maramtuuf maal? Obboleettii jaartii tanteetiitiin dhuf. Obboleettii jaartii tanteetiiti jettee muwaanaqaa goote. Kitaaba kam keessa garte kana? Bakka kaayaa jaaniitti uummanni keenya Oromoon duratti yogguu jaartiin nama duraa duute ilmaan kana hin humnoomsinu jaanii obboleettii namaa kannan. Osoo haraam taatee namaaf kannani? Hin kannan namaa. Shari'aa miizaana isii eeggachaa deemaa ganda keenya. Ganda aalima guddaa Ganda Shee Hassan Kombolchaa, ganda Shee Aadam Tuulaa keessa teessee kophee sirra tirfii kaayyattee deemuu tana dhiisi. Namni akka lamatti waan beeku na qaraasisaa jaa. Tokko afaan isaatiin salaata kanan beeku na himaa jaa. Lisaan al-maqaal jaaniin kaan dhufeetuma suma bira salaata balleessa. Dhufee yogguu si bira salaata balleessee lisaana laaliin ani hin beekuu jee. Kombolcha tana yogguu namni ol seene. Sila baajaajiin baadiyyaa adda addaa irraa dhuftii muuziqaan keessaa numa afarfamaa dhiisi. Yoo kombolcha kana ol seenanii ta'an kombolcha kanaa hawwan isii yoonii fi qullaa deeme. Morma qullaa deem, mataa qullaa deem, huccuu shari'aan qabaan, dhiirtii isii akka shari'aa yogguu hin deemne, biitti tun aalima ni qabnaa jechuu garsiisu jirti moo hin qabnu jechuu garsiisu jirti? Eh? Fuudhaa heerumninii fi duuti jiruu jireenyi akka shari'aa yogguu hin ta'in sheeka ni qabna jechuudha moo hin qabnu jechuu? Du'a nyaattu hin nyaannee maa taatan? Ka aalimni isin keessa jiru akka nama aalima hin qabne fuuni keessan aada, heerumni aada, duuti aada, adeemsi shari'aa guutuun aada, shari'aan faalla. Biitti tun sheeka hin qabdu qubsiifnuufi as ejje jechu. Akka akkas hin taane naggaadee teenya. Yaa shabaaba keenya, yaa shamarran keenya, karaa hadiisaa quraanaa as deebinee waan sha'aa'ira islaamaa je'amu guutuu nurraa calaqqisuudha gartee qabna. Kofoon teenya haa gabaabbattu, marxoon teenya haa gabaabbattu, mudawwar keenya haa gabaabbatu, qeensa keenya kottee tana guyyaa 40 oli fidhiisuun haraam. Namni rifeensa funyaan jalaa, qeensa, Rifeensa bobaa, rifeensa naannoo qaama hormaataa bultii 40 kan dabarse faleysa minnaa jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Inni kiyyaami, nama biroo haa himatuu jee. Nama kiyyaami jee san. Amma yogguu yeshiin takka armaan keessa nyalee tana dheereysite, atiis isii ilaalteetuma dheereysuu jettee nyalee kana dheereysite. Sa isin tartiibuma akkamirra jirtan? Qeensa yogguu namni biroo dheereyse ati ciri. Areeda namni biroo yogguu ni fi haade ati gaba dheereyse. Funyaan jalatti dhiisee keenyummaan kun kana xuluq godhee deema. Haadha Mahammad sheekootti areedan tuqinaa je'e ja'anii niituma yoo isiillee haadi kaaboo yoo isiin namaan jette hin haadu. Maal? Shari'aatiitu dheereysaa ja'a. An tiyyaa dubbachutti hin jiru beek. Tanuma kitaabaa saniin dubbachuu jira malee. Tanuma kitaabaatiin dubbadhe malee kiyya dubbachutti hin jiru. Walumaa galatti adeemsi keenya adeemsa sunnaa ta'uu, adeemsa sunnaa ta'u, alaykum bisunnatii wa sunnati al-khulafaa ir-raashidiin al-mahdiyyiin addu alayhaa binnawaajis. Karaan ani irra jiraadhe kana qarriinfoo tanaan qabadhaati isin harkaan bahinaa jedhe. Qarriinfoo wanni armaan qaban nama harkaan baatuu beeki. Kanaaf obboleeyyan keenya, baatiinis gaa baatii Ramadaanaati, waan amma gartee tokko tokko gaa manaa illee waanuma bilbilanii, kanaaf adeemsa keenya ka ba'ada Ramadaanaa gad dhaabbannee osoo baditti hin deebin, ajnabiyyitti osoo hin deebin, mobaayil keenya keessaa yoo ka Rabbitti amantu taate waan muziiqaa jaamu diilee gootee, waan mazuumaa je'ee qaallichi taraa takka achi daansii dhiichisu taraa Ramadaanni as deebi'e ka qafandishee faa as deebi'ee armaa hafarsu waan akkanaa diileet firra.